Argame afaanii akkasumatti baranne. Mee yeroo sana gaa amma bartuttoo hin rakkannee, keessumattuu waggaa tokko sitti fudhateera natti fakkaata. Afaan kana sirriitti dhageessee nama wajjin walii galuutiif gara waggaa tokko akkasitti fudhatedha. Mee waggaa tokko kana keessatti akkamiin rakkannee? Egaa ba'anii waan nyaatamu bitachuun jira, waa fayyadamuun jira, bakka garaa garaa yeroo deemtu hawaasa gidduu oolta waan ta'eef sin rakkisnee, Dooktar Looko? Rakkoo guddoo sira yoo jalqabaa yoo qaabatte aduu jajjabaate hin gaggaba. Yoo horii tiisanii xeeraa yoo qabatte hin deemne gaggabee gala. Aduu natti jabaadhaa. Bishaan haroo dhuguu, bishaan dheeraa dhuguu hin danda'u, fagoo gabaa deemte bituu qaba. Tunillee nu ulfaata. Nyaata adda addaa achumatti warra nyaatu jiru, aanan, idittuu, boqqolloo sadi. Injera ምናምን hin jiru. Boqqolloo fa'aa itittuu kana dhugda turte? Dhugee ture. Idittuu jiraate dansa hin dhuga. Aanan jiraate kofa. Yoo gize bonna aanan hin jirtu. Guyyaa gadi aanan hin jirtu. Aanan xixiqqoo cabsanii bishaan dhuganii bishaan shaayii midhaasa. Aanan xixiqqoo bishaan danfisanii shaayii midhaasanii sun dhuganii hin beela, yoo beela hin beela. Ammallee boqqolloo danfisanii boqqolloo nyaatanii qalommoo jedhanii zayitii wajjin akkasii qalom akkasii godha. Sunillee nyaata. Waan akkasii akkasii nyaattee jara qaba beela hin beela. Nyaattee kaatee hin beelofta? Hin beela, ammallee kala deema, hohaa dhaqa, bishaan dhaqa. Kanaafi hin beela. Amma ani xiqqoo iccitii argan. Booranii akka hin beela'u sababi tokkooti. Maaf hin beela'u? Xiqqoo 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 guyyaa mara guyyaa mara nyaata. Yeroo yerootti Yeroo nyaata. Yeroo amma shaayii dhugan, ganama shaayii lama sadi dhuga. Achirra xiqqoo turtee waan homaa bunaa fa'aa qalee nyaata. Ammallee xiqqoo waan achirratti fooni qalee, yoo namni foon qalee suni fudhadhee nyaata. Jechuun nama ergani, namatti foon qoodanii ergani, isaan fa'aa nyaata yoo jiraate. Alaabaa jennaan. Ejersa jabaa jabaa lafa gaara, waan jabaatillee rabbiin nu gargaara, mee araara. Ejersa jabaa jabaa lafa gaara, waan jabaatillee rabbuu nu gargaara, mee araara. Ejersa jabaa jabaa laga keessa, waan jabaatillee rabbuu nu milkeessa, itti dhiyeessa. Siinqee tiyya qabadde, rabbii kiyya mootii kadhadhe, safuu sabni laalinii nu wallaalinii, safuu sabni laalinii nu wallaalinii. Siinqee tiyya qabadde, rabbii kiyya mootii kadhadhe, safuu tiyya laalinii na wallaalin. በጣም እናመሰግናለን። Ilaalame waan fakkaatee akkas fakkaata kun bakki irra jiru immoo haadha guyyaa jimaataa isin jedheen bakka bishaanii deema. Hordoftoota kabajamtoota koo, bakka bishaanii deemaa jira. Ati bishaan irraa fagaattu naan jedhin ammoo. Eessa dhaqeeyyuudha? Akkana harkaan buune immoo sitti bishaan keessatti gadee kanaa kan mul'ata. Baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tola. Namoota maas hin barbaanne. Gamarraa waa fakkaatu bakka baay'ee namni asitti qixxaa'e. Dindila gubbaan jira. Dindila gubbaan jira. Bishaan irra deemaa jira. Asinis bishaan ni. Isinillee bishaan wal fakkaata. Iskiyoonni sana ni fayyada. Kita cuma orang guru yang dhufee jira. Jalbaa kanaan waraabuu fe'ee dura eessa akka inni jalaa dhaqan beeku malee. Deebi'ee jira, xiggii ga'ee. Xiggii ga'ee deebi'aa jira. Maal hin qaqqabaa jira ammoo. Dildila gubbaa dhaabbachaa jira bara. Abdii qaba. እናንተ ዝም አትሉ፣ እናንተ ዝም አትሉ።